Intala smart, intala qarri murre, intala waraanni if duuba hin deebisne, intala sodaa hin qabne, intala dhugaarraa hin mayne, intala yoo arrabaan dhufan arrabaan namaa deebistu, intala yoo tolaan dhufan tolaan nama hojii tarkaanfattu, intala yoo kabajaan dhufan kabajaan nama hojii deemtu, intala bifa safuu cabseen dhufan ta safuu cabsitee deemtu. Kana fudhadha. Kana hundan hin qaba laalan. Yoo safuu cabsite si daraniin cabsa safuurra ejjadhe, because onnee Rabbiin naa kanne. Kaayyoon kiyyaa osoo kaayyoo kiyya hin taane Rabbiitu akkana godhee naan uume. Yoo ati safuu fixatte nyaara haaddadheetiin dhufa. Paantii qofa uffadheetiin dhufa yoo barbaadde laala. Meediyaa kana ammoo nam takka nan gaafatu. Qaama kiyya kana rifeensarraa hanga qeensaatti nam takka nan gaafatu. Paantii qofa kaayyadhee zigjee dhaabbadha. Sababni isaa maali? Liqiin irraa waan ati hin qabneef, waan hin ergisaa sirraan fudhatiniif, waan qaamni kun kiyyateef inaawaa jechuu kiyya yooti safuu cabsitee dhufte kana naa qaba. Ani maqaa namaa yaamee nama dubbachuu ani seerri biyyaan an jiru naan hayyamu. Sirritti na hubadhaa, Oromoo, dhaggeeffadhaa, waan tokkoon isinitti himaa. Biyyaan an keessa jiru biyya guddatte. Biyyi an keessa jiru biyya seera qabeettiidha. Biyya kana keessatti viidiyoon ragaan bahaa, sagaleen namaa maali, maqaa namaa yoo yaame ragaan bahaa. Kanaaf jiruu kiyya balleessuu hin barbaadu. Biyya kanatti yoo namni si dhee dha'uu hin dandeessu. Yoo namni si arrabse arrabsuu hin dandeessu. Yoo namni akka si hate na hatan jettee deemtee zarafuu hin dandeessu. Because seeraan himatta, heeraan gaafatta, heera kee guuttee haqa kan kee barbaaddatta. Kanaafi ani dhaggeeffadhaa. Biyya guddatte keessa jiraadheetiin sammuun guddadhee jiraan. Ani haasawaan kalee haasawe keessatti dila saniin taa'ee live haasawe. Live irra kalee sa'aa guutuu hedduun taa'e anaa maqaa namaa yaamee dubbatu dhageessanii boodaan isin itti fufa haasa'u kiyya. Boodaan isin itti fufa ijoo dubbii kiyya. Kalee nama 2500 moomaaliin na jala turtanii anaa waa'ee obboleettii teenyaa dubbatu malee anaa maqaa namaa yaamee fayyadamu dhageessanii jecha hamaadhaan. Dhageessanii no. Maaliif akkasii beektanii? Seeraa fi heeraaniin bula. Ijoon kiyya nama dhugaan live kana dhufeef bir dubbachuu malee nama biraa qaqqabachuu seerriin fi heerrinis naaf hin hayyamullee. Ani na harkaafillee hin jiraadhu, arraaf hin jiraadhu, boruuf hin jiraadha. Garuu namni na harkaaf maqaa kiyya kan diamond irra qaaliidha maqaa ittiin godhachuudhaaf maqaa kiyya kaasaa ture jechuudha. Ani silaa warqii narra reette maqaa namaa yaameen dubbadhu amma miidiyaa kanarratti yaa'e. Because nama naa gadii ol kaasuu hin barbaadu. Nama dhugan rakkataa gaccabee bira dhaabbachuu hin barbaada. Isinii galee? Kanaafi yoo akkatti warqii naa kennan maqaa namaa yaamee balleessuu abadan never ever hin godhu, kana qabadha. Kuni point jalqabaati. Pointiin lammaffaadha. Pointiin lammaffaadha. Ani biyya faranjiitiin jiraadhaani. Ani Rabbii tokkichaa gaditti ilma namaa hin sodaadhus, hin kadhadhus. Takka. Lammaffaa, akka ijoollee teenya miskiina shamarran biyya Arabaa keessa jiran waan garagaraatiin doorsisanii onnee isaanii amataa gadaa gaccabsanitti na cabsuu hin danda'an. Viidiyoo na biraa qabda. Footoo na biraa qabda. Suuraa qaama qullaa na biraa qabda. Ja'anii ijoollee biyya Arabaa amataa meeqa onnee isaanii coranii umrii isaanii guutuu akka isaan mataa ol hin qabanne godhan. Isinii galee? Ani nama akkasiitii miti. Ani nama smartiidhaani, nama qaroodhaani, nama jabduudhaani, nama abbaa fedheef hin gowwoomne, abbaa fedheef harkan kennine. Ani nama gamtaadhaan maal kalee qofa gamtaadhaan cabsuu qabna, buqqaasuu qabna, bachiisuu qabna, maqaa balleessuu qabna jaanii ittiin qabsaawanii dadhabani. Sababni isaa nama hamileen cabxuu miti. Nama abdii kutatuu miti. Nama if booda deebi'uu miti. Silaa qaamuma kiyya kana fuudhanii online kana miila tokko achi na kaanii, tokko as na kaanii, na fannisanii, akkanatti addaan na qabanii, waniin an qabu guutuu akka tiifitti silaa namni daawwachaa oolee daawwachaa bulee sii galee, ani mataa gadi hin qabu. Sababni isaa kiyya waan ta'eef namni natti hin qabu. Liqiirraa namarraa hin fudhanne. Unkaan isin hin jee, silaa qaama Nasraa Gursumi jedhanii miila kana achi kaayanii fannisanii, kanaas achi fannisanii, harka kana achi na hidhanii, akka Yesuus itti fannisan sanitti qaama kiyya silaa fannisanii, ani mataa gadi hin qabullee, hin sodaadhullee, hin rifadhullee. Sababni isaa qaamuma uumamaan Rabbiin naa kenne. Nama hundaa qaama akkasii qaba. Namni hundi ni qaba. Beekaa, isiniif himu jira. Garuu ani viidiyoo YouTube irraa qabu ta sirba clip malee, viidiyoon Facebook saba kiyyaa tahee haasa'e malee, Facebookaan TikTokitti muuziqaa dalagee enjoy itti godhe malee, viidiyoodhaan waan garagaraa irratti waraabe malee, live dhufee haasa'e malee, viidiyoo nama biraayis qabaachuufis hin taa'u, nillee hin qabu. Wanni feete yoo dhufte mataallee gadi hin qabu. Ifirraa deebisuudhaaf ani qophiidha. Sabni kiyya kan Messengeraan na bilbiltan, kan group keessan na yaamtan, kan barreeffama na barreessitan, akkasin rakkattan, wallaahi la'aziim, namni sana akkanuma miira keessa galee confuse ta'eetuma haasawa dura tokko haasa'e malee, haasawaan ankalee intala sanii haasa'e waan waliin qabanne. Haasawni san guutuun dachii fi samii addaan jira. Ani laal, saba koo, akkasi mataa ol qabattaniif hin dhufe malee namaa deebisaa deebisuuf miti. Laal, akka isin hin rakkanne, akka isin hin jeeqamne, akka isin mataan keessan isin jooraa jiru arguutti hin jira. Ijoolleen keenya, wallaahi billaahi, nama Ameerikaa na bilbila, kun Austraaliyaa na bilbila, kun Itoophiyaa, "Nasraa maali? Nasraa maaliif akkas jee gurbaan san?" Haa jiru. I think attention namaa fudhachuu, audience fudhachuu, tarii Nasraan gabbaatee firraan dubbattu sammuu ummataatiin nyaadha jechuu waan plan keessa galchee hin beeku. Isinii galee, ani by the way nama hojii nyaatee nama nyaatu miti. Kabajaan qabaaf, kabajaa Oromummaa fi obbolummaatiin qabaaf. Gaafa rakkoon irra geesse aboo waa hundan dubbadhu anillee. Ka afaan kiyya kanaa gabbee afaan kiyyatti naa deebi'u. Waan hedduu takka jira. Wanti nuti Oromummaa fi obbolummaatti wajjiniin dabarsinee fi gargaarsaan wal bira dhaabbanne hedduu takkaa jira. Arra intala tanan gargaarsifna, ummata hawaasa Oromoo nama qalbiin cabxee mataa ol kaafnaa jechuuni akkamitti dila san nama dubbisee, akkamitti dila san waan hin taane keessa nama galcha. An kanaaf ani sirra laalu gama kiyyaan ani bilchaattuudha. Ani nama if beeku, nama sodaa takka hin qabne. Kanaafi ani ammas akka ijoollee biyya Arabaa viidiyoo na biraa qabdan, footoo na biraa qabdan jedhanii sammuu tana nyaatanii mataa gaccabsanii miti. Ani nama panty uffatee fadhu deemuu danda'u. Fadhu qunxaa uffatee deemu. Fadhu kishanii qofa uffatee deemuu danda'u. Because qaamni kiyya waan ta'eef sodaa takka hin qabu, kanaan mataa gadi hin qabadhu. Inni biraa akka ijoollee keenya ijoollee biyya Arabaatti umrii kiyya guutuu dhukkuban aaduwani. Maqaballeessii waan ani hin qabne yoo natti dalagamellee biyya seera qabduun jira. Biyyaan seeraan dhufeen jira. Xayyaaraan sa'a 2 asirraa biyya biraa deemuun Afrikaa kana keessa. Ani Itoophiyaan dhaquu hin dandeenye malee, Itoophiyaan dhaquu hin dandeenye malee, Suudaanii, Eeltiraa, Soomaaliyaa, Keeniyaa, Ijipt, Yugaandaa, Suud Afrikaa, biyya Afrikaa kana guutuu kaniin dhaquu hin dandeenye hin qabu, wallaahi la'aziim. Itoophiyaa galuu hin danda'u. Baqattummaan waan hin dhufeef. Seeraan, heeraan, batbajjee namni na arrabse, maqaan taana narra bubbute, waan hin qabne na wal qabsiise, wallaahi billaahi tallaahi jiraachuu hin danda'ullee. Heeraaniin seeraan biyya kana akkaan dhufettiin seeraan dhimmaan qabajee process dalagadhee, fiizaa kiyya dhawadhee deemee, heeraan biyya mootummaa qabdutti kabajaadhaan seeraan gaafadhu. Ragaa qabatamaa guutuu walii qabadhee jechuu meediyaa kanarraa. Afrikaa kana keessatti namni ija baasee akkana jecha tokko naan jechuu hin danda'u lama. Baasaboora kiyyaa fi naaf xayyaaraa jidduu guyyaa torbaan takka narraa fudhata borsosii gaafachuun. Torbaan takka. Maalinni illee qaalii miti. Afrikaa keessa biyya kanarraa deemuun baay'ee rakisha. Gatii guddaa takka nan gaafatu. Seeraan ragaa maalitti qabda yoo jedhame, kana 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 kana. Heeraa fi seeraan gaafadhe. Namni sanillee yoo ani seeratti cabse, na himatee, na kasasee, seeraan na gaafachuu danda'a. An nama akkasi kara hundaan rakkoo fi bal'oo ofirraa hin deebisa jeetti amanee deemu malee, nama jee hafuura meediyaa kana buufee jaakketaa kiyya ofirratti akkasii ol kaasuu miti ilaalan. Ani isinitti himeetiin jiraani. Abbaan yoo namni yoo kara fadheen dhufe, safuu cabsitee dhuftu, an safuun cabsaa. Kabajaa godhattee dhuftu, kabajaaniin dhufaan. Toltee yoo dhufte, tolaaniin dhufaan. Loltee yoo dhufte, lolaaniin dhufaani. Ani meediyaa kanarratti namni mana kireeffatee meediyaa kana kiraa kafalee keessa galu jiru hin jiru. Namuu dandeettii isaatii fi talent isaatiin meediyaa kanarra jira malee, sammuu walirraa liqeeffatee meediyaa kanarra deemaa hin jiru. Sinii galee? Kana walqixa yoo haqa dhoysuun, haqa yoo maan dhoysine, cubbuu maan dubbanne, ana qofa maaliif hin guddifne, waa'ee kiyya maaliif ol hin qabne jettee yooti kan nama cubbiftu taate, harka waliif hin kenninu, walillee hin sossobnu, walillee hin kabajnu jechuudha. Ani Oromoo akka Oromummaatti hin jedhe, dirqamni ani isinirra kaa'e hin jirtu kale. Namni ni ani maqaa yaamee balleesse hin jiru. Intala arguu jirta, meediyaa irratti waliin arguu jirra. Akka namni hundi isii tana mataa wal qabutti hin dubbadde. Kuni guutuun namaa wal qabsiise. Nasraa maarree na biraa qabdi. Ani akkanatti hin gabbaasa. Ani meediyaa irraa ani sii galcha. Maarree minaammini. Meediyaa bar gaafadheen keessa dhaabbadha. Anaaf account kiyya jidduu nan takkan jiru. Hawaasni kan na hordofuun siluma Nasraa waan feete jettee ati gadhaabde, hojiin ani isaanitti hojjedhee isaanii gabbaasuutu murteessa. Hojiin kiyya isaan bashannansiistu ni bashannanan. Sii galee? Hawaasni jechuun meediyaa kanarratti fuula namarraa barbaadeeti miti hawaasni kan namaan deemu. Sii galee? Kana dhibbarraa dhibbatti moral qaba. Arras naman tuyne, boruus naman tuyne. Yoo namni na tuqe, miidiyaa irra lafan lafee maqaa namaa barreessee balleessee, nama arrabsee osoo hin taane, nama gabbuusee osoo hin taane, akkaan amma dubbachuu jiru kaniin maqaa nama takkaa hin yaamin kanattiin heera seera guutee bakkaan fedhe nama firaa dhorkuu danda'an kara biraa. Ani gulbatii miti. Amma fakkeenyaaf miidiyaa irratti akkanaan godhe, nama akkanaati akkana yoon jee, wanta kanan fayyadu. Bu'aa takkanaaf hin qabu. Minim nan fayyadu. Hojiidhaan garuu yoon godhe, akkasittiin yeroo san kan hin dubbadhus. Malee afaaniin hafuuran baasu, hafuurri waan takka hin godhu. Olol smartummaan daangaa dabarte kana caalaan jirtu. Kuni lola sammuu cimaadha. Namni meediyaa irra ba'ee nama arrabsee maal godhee maal godhuun firraa wal dhorkuun jaamtu kun. Kuni firraa wal dhorkuudhaa miti. Namni firraa wal dhorku qaamaan walitti dhufeeti. Ani Afrikaa dhaquudhaaf yoo maqaa kiyya na balleessan, sobaa wanni na daangessu tokko hin jirtu ani. Takka qabatamaan fudhadheetiin waliin funaanadhee, wal qabsiisee, walitti akkanaabbaree, akka seera naa guututti qarshii kiyya kafalee, xayyaara kiyya yaabbadhee, xaph bakkaan fadha, fadhu Keeniyaa, fadhu Soomaaliyaa, fadhu Suudaan, fadhu Ijiptii, rorroo firraa fudhadhaan. Never asirra taa'ee hariifa if godhee, smart if godhee, hijaaba uffadhee, cuccuu xurii hin qabne uffadhee, ati taa akkasii, ati taa akkasii, ati taa akkasii, akkanan si godha, ati akkas sin jechuun jeenyummaa kiyya naa mul'isu. Ciniinnadhee hojiin irra aane gara kiyyeef qabbaneessaan. Haga ammaatti wanti takka ta'ee nan barbaadu jiru hin agarree, pointiin barbaadaa jira. Ijoo kanaafi intala sabni akka fedhetti yoo gargaartan, guyyaa sabtii galgala halkan keessaa sa'a 4tti gargaara. Annan galchuwan. Feetanni gargaartan, feetanni dhiistan, san isintu mirga guddaa qaba. Isintu fedhii yoo qabaattan gootan, yoo fedhii qabaachuu baattan dhiistan. Isinii galee? Namni akkasiin lolu san bakka kiyya bu'ee akka kiyya cinaa dhaabbachuu danda'a. Haalli nagayaati humaa walitti hin qaban waan ta'eef. Dhimmi nan kalee irraa dubbadhe wanni nama sanii wal qabsiisu hin jirtu. Humaa walitti hin qaban. Obbolummaa, kabajaa, Oromummaa, gandummaa kan kanaan kan itti nageesse anillee Oromummaadha. Malee foonummaa miti. Oromummaa obboleettii tiyya taatee garaa kiyyaa ammaa tiyyaatii dhalattee miti. Sinii galee? Oromummaadha malee. Dilli kun maaliif nama kanaaf gargaarsi bu'a jechuun nama hedduu meediyaarra gargaarre eenyuuf namni sanuu ni beeka. Eenyuuf akka dura gargaarsi guurame, Nasraa Gursum Feesbuukatti eenyuuf akka dura sagalee taate Oromoon hundi ni beeki. Oromoon hundi ni beeki. Isinii galee, Oromoon hundi ni beeki. Nuti nama meeqa meediyaa kanarra gargaaraa jirra? Warra geema taphatuuf ballama qabnee, viidiyoo daleennee, dibbee tumnee, muuziqaa bannee, gastii bannee meeqa gargaaraa jirra? Meeqa gargaaraa jirra? Maal rakkoo qaba? Hanga nama hin arrabsinetti. Tisluchee yaadateeti salii masalan sharmuuxaa. Diqaalaa. Aziizaa, isin jirtu block godhi irraa, qoshaasha kana hunda. Block narraa godhi. Block narraa godhi. Sinii galee? Kanaafi and I don't care. Oromummaadha malee dhimmi dhuunfaa kan inni irraa qabu hin jirtu. Dhimmi dhuunfaa dantaan ani keessaa milkaa'u hin jirtu achi keessa. Hin jirtu. Garuu Oromummaan waa hunda caalti. Na arkina arkiirra hojiin ta'e nama si garsiiste irra gaarii. Na arkina arkirra hojiin ta'e yoo nama si garsiiste irra gaarii. An takkaa garaa kiyyaa jiraadheen beeku ani. Takkaa maqaa kiyya guddisuu qofaaf jiraadheen beeku ani. Takkaa maqaan kiyya haa guddatu jee yeroo hunda kan irratti arrabfamu dhimma Oromooti. Yeroo hunda kan irratti miidhamu tola ooltummaan saba kanaafiin hojjedha jedhu irratti malee namni tokko mana kiyyaaf yookaan jireenya kiyyaaf waan kana naa qabaa jee guyyaa takka arranfameen beeku haga irraa waan na boonsu keessaa. Saba kanaa fi namaaf ogguun fuula namaa dhaabbadhe kan inni arranfamu malee dhugaan ni bushooyti bara kana. Ani ammas maqaa namaa hin yaamne, garuu maal meediyaa wallaahi la'aziim afadheetiin keessa rafaa. Silaa roottoomi waan fedhe asi gabbaastee facaaste, ani hangan takka namarraa waan eeggadhu ani. Hanga xurii qeensa jala ilma namaa kanaa waanaa godha, ilma namaa kanaa waana godha, ilma namaa kanaa mataa na gaccabsa, ilma namaa kanaa mooraalii na cabsa, nama kanaatu waan mataa kiyya na gaqqaba, hanga xurii qeensa jalaatti ilaalu. Waan inni itti amane dubbadhee, waan inni itti amane godhee akkanatti jiraadha warra jechi kiyya fudhatamuuf wajjin. I don't care. An nama fuulaa jiraatu miti. Nama maqaaf jiraachuu barbaadu miti. Never ever. Baqa. Hin jiraadhu maqaaf. Maaliif hin jiraadhu? Inuma faarfamee hin jiraadhu sobarratti. Sobarratti du'eetiin bada malee. Wallaahi la'aziin feetu maallaqaan bitteeti waan feete na goota malee abaddan hin sobaaf sii gadi hin jenne ani. Jala muri. Jala muri fudhadhu. Garuu kabajaa Oromummaa sirraa mulquwan. Sin xiqqeessu ani. Sin xiqqeessu. Sin xiqqeessu. Haa akkanaa, haa akkasii, nama akkana, no, waa hundan beeka. Waa hundan beeka. Naaf wanni nan keessan beekne hin jirtu. Wanti ani keessan beekne hin jirtu. Naman xiqqeessu ati haa akkasii, ati taa akkanaa, ati taa akkasii, ati haa akkanaa, ati taa akkasii jee naman xiqqeessu ani. No. No, nin beeka garuu nin beeka. Nan guddistu, nan xiqqeessitu. Nama waa rukutuu hin dandeenye, nama waa rukutuu hin beeknetti hin fudhatama malee beektuudhatti hin fudhatamu gaafa waan akkasii godhu. Yaa. So, akkasii daqiiqaa 24 irra hin jira. Dubbiin guddinaa qoriin guttu. Dubbiin guddinaa qoriin guttu. Dhee.